Ilmi iddirii dachii Rabbii guutuudha. Ka guyyaa namni du'e qofa maqaa isaa kataban daftara iddirii irratti. Guyyaa hizbi qoxaraa. Miskiina wallah. Duniyaan isa beeytu, dachiin inni itti irra dhalatelleen isatti naa jiru. Guyyuma namni du'e qofa daftara afoosharra maqaa isaa kataban. Guyyaa ummata lakkaawan qofa maqaa isaa kataban. Namni isa beeku hin jiru. Ni feeta akkas ta'uu? Maal jette? Ni feetaan siin jee? Hin feetu. Kana nutis akka abbatti wanni barbaadu. Ilma hizbi qoxoraa hin feenu. Ilma daftara afooshaa qofarra katabamus hin feenu. Ilma dhiira seenaa dalagee, seenaa galmeessee abalu jedhamee yaamamu barbaada. Ilma waa funaanuu miti. Waan uumattuu abboonni keenya hin qabne. Kajeellaa, funaana, lammiin tiyya dhalatteetu hin qabdu. Hin qabdu beeku. Hin qabdu. Haqa Rabbii dubbadheetiin bakka natti dhihe bula jette. Akkasii warra akkasii amanu kan nuti qabnu. Abboota akkasiin nu guddise. Kanaan guddachaa deema. Fakkeenya namaaf ta'an. Namni badee wajjin banu. Namni waa balleesse jechuu wajjin balleesse. Nama wallaalan burii nyaati jennaan ka beeku afaanii guure jedhe. Kanaan guddanna ijoollee teenya. Hoggaa bakka kana jirus akkas. Akka nama tokkotti uf hin laalin. Akka nama tokko ka ummanni wakkalee ergatetti uf laali. Kan wakilaa akkuma nama tokko, mucaa tokko, tamaarii aanni taraa sun daftara qabatee ka deemu hin laalin akkas. Aanaa tokko guutuu si eeggatu jira yoo xiqqaate. Aanaa irraa dhuftan ni beektanii kan amma haa beekuu baadhu malee isin bara aanuma gabaree mabarii tokko irraa dhuftan bara magarii kan wakilaa. Moo amma nama akkasiin iyyuu fedhan madda yuunivarsiitii Madda Walaabuu jirtu. Miskiina wallah. Ani duniyaa tanarraa magaalaa gurguddoo kanin noowii fi yeesii illee hin beekne. Magaalaa duniyaa gurguddoo tana ta'in an keessa dhaabbatin uummata kan beeku. Takkaa darasummaa irraa fadhee beeku. Yoo rafellee manaa madarasummaa dha. Wasi ajaa'ibsiisa. Amma galaa. Quxuriin qamisa kiyya quxuriin uffadhu niin beeka. Bikka fedhe yoon jira. Lakkoofsa qamisa uffadhuutiin beeka. Namni waan irra dabree fi bakka irraa dhufe wallaalaa deemu namaa mi beeku. Namaa wunjiniin kana yoo xiqqaate aanaa tokkoo si eeggata. Yoo xiqqaate araddaa takkaa si eeggata. Haadha abbaa qofaa miti. Ummataas ummataati. Tokko tokkoon keessan ummata. Nuti nama waa baratetti haajamu. Nuti hoggan jiru beektanii Kanaafuu dhiira akkanaa kana barbaada yeroo inshaallah Rabbiin masgiida kanaa walitti isin hidhe tika isaatiin Rabbi isin haa tiisu. Keellaa hamaa, keellaa hamaa namni isa eegu dubartiidha. Keellaa hamaa namni isa eegu dubraa. Bar keellallee walii namaa keellaa hamaa namni keellaa sanirra taa'ee eegu dubraa, keellaa kana Rabbi isin haa dabarsu. Imaana Rabbi qalbii isin haa kaa'u. Man taraka lillahi shay'an awwadahu Allah iimaanan yamla'u qalbahu. Namni Rabbiif jecha badii takka iimaana, chaarjii iimaanaa ta qalbii isaa guutuu Rabbi isaa kenna jedhame sallallahu alaihi wasallam. Akkas Rabbi isin haa godhu. Rabbi dallawa isinitti haa jaaru. Rabbi isin hin dogoggorsin. Rabbi isin hin mucucaachisin. Yeroon dargaggeessaa muka gama lamaan ibiddaati. Sibiila gama lamaan qaraati. Garuma ati deebiftetti ni murama. Gara sharrii deebitus ni murama. Gama kheyrii deebitus ni murama. Rabbi kheyritti warra deebi Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu ijoollee. Rabbi isin haa eegu. Warra ummata irraa eeguu tana baasu Rabbi isin haa taasisu. Warra ummata fiitiif baratee, ummata fiitiif jiraatee, ummata fi tajaajilu isin haa taasisu. Rabbi isin haa guddisu. Rabbi isin haa guddisu. Rabbi isin haa guddisu. Waan bareedduun isin haa galchu. Waan bareedduun isin haa galchu. Jazaakumullahu khairan. Yooniin dubbii isinii jajjabeessellee dhiifama naa godhaa. Ilmaan kiyya sobuu fedhu. Anillee odoo ijoollee hin qabne ijoollee namaa karaa isaa ture. Odoo jaartii hin qabne nama fuusisaa ture. Ofii fuudhe. Nama 60 dhiyaatu fuusee ofii fuudhe. Hojii galee osoo takkaa ilmoon horiin ilmoo akkanaa karaa isaa ture. Anillee nama ilmaan isin keessaa qaba. Ijoolleen tiyya nama lama, nama sadii, nama afurii yuunivarsiitii qara'u jira. Kana gara takkaa odoo hin qabneen. Ta namaa qaraasisaa ture. An amma Ammaar kiyyaa fi Munzir ijoollee tiyya wajjiin isinii kana addatti hin laalu. Ani abbaa ijoollee takkaa qofaa mi kolkolo. Abbaa ijoollee masaa qofaatii mi. Abbaa ijoollee ummataati. Abbaan akkanaa abbaa du'aa ta'uu beeku. Abbaan ijoolluma isaa qofaa. Isinii fi ijoolleen tiyya sun garaagarummaa natti hin qabdan. Wallaahi isin sobuuf hin garaagarummaa tokko na bira hin qabdan. Guddinan isaan hin fedhun isin hin fedhu. Wanni dubbii madeessee isinitti haasawee tanaaf isin sossobuuf. Isiniif galaami? Isin sossobuuf. Inshaa Allah guyyaa tokko isinii bakka hojii bareedduu takka jiru akka wal agarru shakkii hin qabu. Ijoollee hedduu guyyaa isaan eebbisan eebbisisee guyyaa hedduu osuma deemu bakka akka mana haakimaa, bakka akka biiroo faayinaansii, bakka akka baankii fiigaa yookaan dhufe sheekh bara gaafa nuti fresh turre sana siitu dhufee daawwaa nutti godhee jira. Booda immoo guyyaa nuti eebbifanne siitu itti dhufee nu eebbisee bara ani bar gaafa sanii achi jira. Oh, maasha hagam na gammachiisa. Guyyaa guyyaa sana irra tokko tokko. Guyyaa mucaa sana hojiirratti isaa tajaajila namaa kennu guyyaan sana irra gammadu. Isinii galaami? Guyyaa tokko isinii bakka hojii babbareedduu jiru wal arguuf keenya inshallah. Guyyaa san waan an har'a isinii dhaame kana yaadadha. Guyyaa san kana yaadadha. Jazaakumullahu khairan. Salaamu alaikum wa rahmatullahi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa baay'ee dubbachuu kan danda'a. Dhaamsa gayaa arganne alhamdulillah. Dhaamsa gayaa arganne alhamdulillah rabbil alamin. Uummata keenya, obboleewwan keenya, ilmaan keenya, Rabbii keenya galata haa galchinu irra deddeebinee alhamdulillah rabbil alamin. Wanni ani jechuu barbaade du'aan akkanaa kalee nama gurguddatu ture du'aanni karaa Rabbiitiin nama yaaman zamana Rasuulli Rabbii jiran alayhi salaatu wassalaam. Musab ibn Umayri faa warri hojii isaa hojima da'awaa godhan. Hojiin isaa hojii da'awaa. Kun amma dabalaa deema malee inni irra ture. Sheeyni amma osoo anjaan jiraatee akkanatti hin mul'anne isin bultanii ma bula. Maali wanni gartee kaa duuba kennaa Rabbii kennaa subhaanahu wa ta'ala. Hojiin da'awaa hojii guddaadha. Kanaaf Rabbiin waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila saalihan wa qaala innanii minal muslimiin. Tokkoon namaa namni jecha tolche hin jiru jaa Rabbiin. Nama karaa Rabbiitiin nama yaamerra. An nama Rabbii masakamee nama jedherra hin jiru jee Rabbal aalamiin. Dubbiin tun dubbii jabduudha. Imaam Arraazii waan jedhan. Waylun liman kaana al-hudhudu khayran minhu. Yaa badii nama simbirroon Nabi Suleyman isa caalee jedhan. Hudhudaa jedhanii simbirroo Nabi Suleyman.